gaaffii tokko sha'atii tokko guyyaa tokko jiraachuun dandeessu jireenya moo'ichaa. Kanaaf Waaqayyo humna hafuura isaa keessa naaf haa kaa'u ganama kana. Sagalee Waaqayyo irraa macaafa Seera uumamaa boqonnaa lamarra dubbisee ture nyaachumarraan ka'a. Achumarraa ka'ee waa'ee hafuura Waaqayyoo kana ilaala. Hojii hafuura Waaqayyoo jireenya namaa keessatti maal akka inni hojjetu nama maal akka inni taasisu Seera uumamaa boqonnaa lama lakkoofsa torbaa kaanee walii wajjin ilaala. Waaqayyoodha nama uumeedha. Waaqayyo nama uumeedha. Maalirraa nama uume? Haasaa gamaalii mana soddaartu mana Waaqayyoo jirtu. Barattaniitu lageessaniitu. Waaqayyo nama uumeedha jedha. Achi deebiiyaati. Akka bara har'aa kanaa seerri wal hormaataa gaafa sanaa akka sammaanitti Waaqayyotu taa'ee nama uume. Maalirraa uumeedha? Isumatti miilarra kaatee deessu kanamu. Isumatti irra deemaa dhufte kanamu. Isuma kanarraa nama uume Waaqayyo. Nama siide taa'ee dhuma suphee hojjetu. Nama siide miillas qaba, harkas qaba, funyaanis qaba, ijas qaba. Wanta masitti jiru hundinuu gaafa sana siidame. Gaafa sana hojjete Waaqayyo. Waan anna keerra jiru taqilaalla gaafa hojjete Waaqayyo. Hojjetee raawwate sadan tokkummaan walii galee karooraan nama biyyoo lafarraa uume lafa kaa'ee xumurree rashaan ta'ee wallaalee irraa jedhanii ilaallaan akkuma nama jemma kutee lafaan dha'u lafa ciisee dhaggeeffatu. Isfaachuu afaan itti jira hin haasa'u, ija qaba hin argu, funyaan itti jira hin fuufatu, miillas qaba hin adeemu, taa'as qaba ka'ee ta'u achumatti hafu inni lafatti guftee si kaasu hafuurri Waaqayyoo ganama kana gara kee haala. Mee ameen jedhi mee ol kaasiite akkan jedhe hafuurri humna isaa of keessaa qabaatte malee ati mee muka lafa ciisu korbosa seebatu. Ameen jedhaa bifti kee kun faayidaa tokko hin qabu. Eenyummaa kee faayidaa hin qabu. Yoo hafuurri Waaqayyoo keessa hin jirte qaama badu. Kanaaf Waaqayyo nama uumee erga jedhee booda dhaabbatanii ilaalanii aanqasaqqasu. Mini maalu simbiroo tajjaa. Mino daaro. Baabbeerani. Baabbi shobash maaltu ta'e. Ina deemu maaltu ta'e. Hin ka'u maaltu ta'e. Hin haasa'u maaltu ta'e. Hojii hojjetu maaltu ta'e. Maaltu isaa irra deeman. Waan jireenya kee keessaa irratti Waaqayyo har'a si keessaa. Uffata wergaa'u. Uffata wergaa'u. Akka jedhamu waan jireenya kee keessaa irratti iddoo tokkotti si keessaa buusu. Mee akkasuma Waaqa na daawwatu turan jira jedhame. Hirrina kee ni ilaala Waaqayyo. Rakkina kee ni ilaala Waaqayyo. Amma Waaqayyo sitti naanna'ee baatu irratti mucaa koridha. Ameen jedhi kaaya. Biyya isoo tumtamennaa jiru. Amma Waaqayyo jireenya keetti naanneetu mucaa koo maaltu komsa dhowweedha. Mucaa koo maaltu sochii dhaabsiseedha. Mucaa koo maaltu akka inni naasofne godhee. Ana koo ijoo qaba akka inni argeerraan gorre maaltu godheedha. Amma hundumaa qaba akka inni lafa daadhiin keenya maaltu godheedha. Waaqayyo sitti naanna'e. Ganama kana ija Waaqayyoon ilaalamii lafa kuftee qaba. Ameen jedhaa Waaqayyo si ilaala. Waaqayyo irrina kee ni ilaala. Waaqayyo rakkina kee beeka. Maaliin akkati ka'uu dadhabde argeera Waaqayyo. Mee namni tokko Waaqayyo rakkina koo argeera jedhime. Kaneewu argeen moo hin dadhabiti humna siidhaa Waaqayyo. Hafuura lafaa si kaasu sitti galcha Waaqayyo. Kini laala Waaqayyo. Kasaa namni lafaa ka'u miti. Achuma ciisa. Waatu dhabame namicha kana keessa. Waan lafaa si kaasu si argeera Waaqayyo. Abee gooftaa Yesuus ilma Waaqayyo. Waan ikoonoomii kee lafaa kaasu har'a fideera Waaqayyo. Amma ijji walitti dhufne nuyi. Waan hafuura kee dadhabe kaasu fideera Waaqayyo. Maattanii. Waan mana kee mana namaa fakkeessee bira dabarsu fideera Waaqayyo. Mee har'a waa fuddeen baadhaame. Har'a waan wannaa taa'aadha. Waldaanan humni hafuura Waaqayyo gurguddoota kan si dabarsu beektota bira kan si dabarsu ganama kana ana waata jireenya dadhabe mana dadhabe hafuura dadhabe irratti naaf haadhus. Jiraataan Yesuus inni Waaqayyo ilaale ani argeera waan isa mudate sana keessa dhabnaan hafuura isa kan kootiin itti galche. Ameen jiraata hafuura maal jedhe etan galchaadhe hafuurri Waaqayyo sitti haa galu har'a. Mbaddu ameen jiraata machooftuun inni farsoo ofitti galchitee dhiira fakkaatee karaa bayaati. Si galeera farsoo ofitti galchitee qariboo ofitti galchitee haraqee
namumti dhiirummaan qabne namumti nama tokko dhaabattee daffaruu hin dandeenye waan hoolota guutuu tokko xaaxafutti bakkaate faarfaatii sanyii abaluudhaanetti inni si bakkansiisee galmaasii hafuurri waaqayyo si taa'e hamma inni gara kee dhufutti namanta ameen jedhaa kaa koonis ta'a har'a uffadhus jiraadhus waan baay'een haa ta'u bareedis hafuurri waaqayyo hafuurri jireenya ameen jedhaa kaa hafuurri waaqayyo hafuurri humnaa hafuurri waaqayyo hafuurri humnaa keessa keenya yoo ta'e lafa yaadde keessa ga'uu hin dandeessu kanaaf waaqayyo har'a ganama hafuura isaa isa humni keessa jiru isa lafaa si kaasu isa nama si taasisu isa akka namaa si haasofsiisu har'a waaqayyo hafuura isaa sii kenna kanaaf walli si mi'arga kee haleluuyaa hin faatuun ijaartaa isa beekinnarraa isa caalu si keessa buusa maqaa Yesuusiin ameen qabaa isa caalu dambee keessa buuseera maqaa Yesuusiin siin galle namni waaqayyo raajii Eliyaas hafuuruma kanaan fiigeetu Ahaabiif konkolaataa fiigee darbe hafuura kana yoo argatte eenyullee fiigee sin qaqqabu kaashii harka kee achi ol paatuu daarota saabaga Yesuus yaadina ameen jiraaka waaqayyo hedha har'a ganama hedha hafuura kana hedha keessa hoogacheedha keessa kee haa maqaa Yesuus sila waan ta'een ilaalan ture yeroo buleessi keenya faarfatu utuu gara hayyaawlettii kanatti gara markaatootti gara poolee kanatti achi jirtanii yeroon jedhu maal isaa fida koo qasaa anasuma rabai yeroon akka itti dhaabatsi hamma yoomitti dhaggeeffata shubbisi hamma yoomitti dhaggeeffata utaali inni sitti haasa'e si dhageessisu jajjabeediyaas inni seenaa kee keeddame ulfina waaqayyootiif si qopheessu ganama kana humna fuula waaqayyoo keessa keenaa baaqaba inni yoo dhufe waan nu godhu beeka maqaa waaqayyoo ulfaatu saa waaqayyo sa'aatinuma sana hafuura isaa maal godhu itti galcheedha gaafa boorichaa argateenu karaa funyaan isaatii gaafa furatti galcheenu totocho'uu jalqabe lafa jiru meerraa kaaseedha humna argadhaa ilaameessu sochii wayin jalqabeedha kasuma siin galle ammayyuu wayin ayyaana koo siin galle harraa kaaseedha mee sodaattee dhaabbatte ammaan booda sochii isaa jalqabe ameen jedhaa kaa waan dhaloonni sirraa barbaadee dhabe har'aan booda humna fuula waaqayyo shaakala isaa keessa si jalqabsiisa waaqayyo socho'uu jalqabe lafa jiru hafuura argate jireenya argate socho'uu jalqabe ka'uu jalqabe manqasaa qassammabeedha haalleluuyaa hafuurichi gaafa gara namaa dhufe sochii nama jalqabsiisa faarfannaa nama jalqabsiisa lallaba hin jalqabsiisa ikoonomiidhaan guddachuu hin jalqabsiisa ayyaanaan guddachuu hin jalqabsiisa maayitanii hin jalqabsiisa moo hin jalqabsiisa hin jalqabsiisa moo hin jalqabsiisa ati kapitaala hin jalqabatti ta'a dhimma kapitaala kee hin qabu inni gaafa